Ashama harka fuunii akkam jirtu hordoftoota chaanaal kiyyaa hundi keessanuu nageenyi kiyya bakka jirtan maratti simbiraa ga'u. Har'as viidiyoo biraatiin walitti deebinee jirra. Viidiyoo akka malee namatti toltu qabadhee isiniif dhiyaadde jechuudha. Namoonni chaanaal kiyya haaraa dhuftan yoo jiraattan chaanaal kiyya subscribe godhuu hin dagatina. Akkasuma immoo viidiyoo kana like, share godhuun hiriyoota keessan biraanis ga'uu hin dagatina jechuudha. Egaa viidiyoo har'aa keessatti akkamitti Facebook keenyarra yookiin immoo YouTube ilaalaa, WhatsApp namaaf barreessaa, akkasuma immoo Instagram yookiin Snapchat, Telegram ta'uu danda'a wantoota hunda fayyadama. Waan barbaanni Facebook irratti akkasuma immoo YouTube ilaaluu akkamitti dandeenya ka jedhu jechuudha. Osoo WhatsApp keessaa hin bahin, osoo Facebook keessaa hin bahin haala wanta hatattamaaf fakkeenyaaf meseejiiwwan adda addaa hatattamaatti nu dhufuu danda'u. Akkasuma immoo Facebook irratti waan ta'aa jiru yeroo sanitti sakandii muraasatti daftanii keessa galtanii ilaaluu dandeessu jechuudha. Osoo bilbila keessan duubatti hin deebiin WhatsApp keessa osoma jirtan akkamitti Facebook ilaaluu dandeessu, akkasuma immoo Facebook keessa osoo jirtan akkamitti YouTube ilaaluu dandeessu ka jedhu qabadhee isiniif dhiyaadhe. Hangaduma viidiyoo kanaatti na wajjin tura. Kallattiimaan barnooticha dabarraa jalqabarra Google Play Store keessan keessa ni galtu. Google Play Store keessan keessa erga galtanii kaatanii floating toolbox jettanii haala kanaan ni barreessitu. Aappiin kun isa kana jechuudha. Aappii kana haala argaa jirtan kanaan ni barreessitu. Eegas booda daawunlood ni gootu. Eega daawunlood gootanii open godhee isin garsiisa. Haala argaa jirtan kanaan jalqaba isinii banama. Yeroo isinii baname iddoo kanarratti haala argaa jirtan kanaan kunniin banaa ta'uu qaba jechuudha. On irra jiraachuu qaba jechuudha. Iddoo application ka jedhu kanarratti ni tuqxu. Asirra barbaaduudhaan aappiiwwan yeroo san fakkeenyaaf barreeffamaaf yookiin immoo ilaaluudhaaf fayyadamuu barbaadnu san asirratti add goone jechuudha. Fakkeenyaaf amma Facebook asirratti right ni godha. Akkasuma immoo aappii biraa ni barbaada. Imo right ni godha jechuudha. Akkasuma immoo Instagram itti aansee Messenger akkasuma immoo WhatsApp jechuudha. Inni dhuma WhatsApp. Fakkeenyaaf haala argaa jirtan kanaan aappiiwwan ana add godhe kun asirra jira. Facebook, Imo, Instagram, Messenger fi WhatsApp jechuudha. Fakkeenyaaf asirra haala argaa jirtan kanaan erga asirratti add gootanii kaatanii iddoo mallattoo kana argaa jirtu jedhee yaada mallattoo kana ni xiqqeessitu jechuudha. Haala argaa jirtan kanaan ni xiqqeessitu. Erga haala kanaan tuqxanii kaatanii keessaa baatu jechuudha aappii kana. Yeroo keessa baatan mallattoo kana bilbila keessan irra isinii dhufa jechuudha. Haala argaa jirtan kanaan mallattoo tana isinii dhufa jechuudha. Mallattoo kana yoo gattuutan aappii warreef asirratti add goone haala argaa jirtan kanaan asirraa argattu waan baay'ee namatti tolu tokkodha. Asirraa haala kanaan gattuudhaan Facebook haala salphaa ta'een keessa galtu. Keessaa yeroo deebitanis asuma tuqxu. Kun haala argaa jirtan kana waan baay'ee namatti tolu tokkodha. Fakkeenyaaf Facebook keessa illee Facebook fayyadamaa. Haala argaa jirtan kanaan Facebook fayyadamaa asirra yoo tuqne kallattiimaan aappii barbaadnutti nu galchuu danda'a jechuudha. Aappii kana immoo jijjiiruu yoo barbaaddanis aappii masan keessa deebitu jechuudha. Kallattiimaan aappii sanitti deebitu. Aappii san haala kanaan ni bantu. Eegas booda application ka jedhu kana ni tuqxu. Eegas booda aappii irraa balleessuu barbaaddan san raayitii isaa fakkeenyaaf raayitii kana ni balleessa. Fakkeenyaaf aappii barbaadu san asirratti raayitii godhaa. Fakkeenyaaf YouTube add godhee jira. Keessaa ba'a jechuudha. Haala argaa jirtan kana YouTube asirra nu baasa. YouTube keessa kallattiimaan galla jechuudha. Haala argaa jirtan kana. Haaluma argitan kana YouTube keessa isin galcha. Haala salphaa ta'een waan baay'ee namatti tolu tokkodha. Kunoo haala argaa jirtan kanaan ammas Facebook keessanis ilaaluu dandeessu asirraa. Kunoo haala argaa jirtan kanaan waan baay'ee namatti tolu tokkodha. Anaan baay'ee natti tolaan akkasiniif dhiyeesse. Akka itti gammadan abdii guddaa qaba. Channel kiyya immoo subscribe godhuu hin dagatinaa. Like Video saniif share godhuu hin dagatinaa. Viidiyoo biraa hanga qabadhee isiniif dhiyaadhutti nagaan tura.